Majlisa Laalaan ummata Islaamaa bakka bu'a jedhamee dhaabbatee waggaa dheeraadhaaf hojjetaa ture. Ummanni Muslimaa tokkummaa dhabuu isaatiin yeroo adda addaa keessatti miidhaa hedduutu isa irratti gahaa ture. Bara 1332 akka Awurooppaatti, waggaa 700n dura, Sheekh Abdullah Zayla'ii kan jedhaman aalimni biyya keenyaa Musliimoota Itoophiyaa irratti, keessattuu mootummaa Islaamaa sulxaaneeta torba irratti, dura Hadiyyaa irraa jalqabee dabaree dabareedhaan tarkaanfiin jara irratti fudhatame nama hedduu fixee, masjidni hedduun diigamnaan baqatanii gara biyya Misraa deeman. Biyya Misraa, biyya Gibxii deemanii masaraa mootii Gibxi keessatti barreessaa seenaa kan ta'ee ture Shahabuddiin Ibnu Fadlullaahi Al-Umarii nama jedhamutti waa'ee Musliimoota Itoophiyaa itti himanii, kitaaba isaa Masaalik al-Absaar fi Mamaalik al-Amsaar kitaaba jedhamu keessatti waa'ee Islaama Itoophiyaa yeroo dubbatu, akkamitti mootummaa Islaamaa torba dabaree dabareedhaan rukutamaa akka kufan haasa'a. Rakkinni jaraa jedha tokkummaa dhabuu jaraatii jedha. Tokkummaa mazhabaa khilaafat ture, Hanafii, Shaafi'ii jedhaa wallalu, gosaanis sabaanis wallalu, sababa kanaaf kufanii jedha. Torbuma ta'uun jaraallee mootummaa jabaa tokko ta'uurra torba ta'anii, torba ta'uun garuu dabaree dabareedhaan rukutamuu fide malee cimina hin finne jechuudha. Kitaaba bara 1336 irratti barreeffame irratti kana dubbata. Achiin boodas yeroo laallu, seenaa Islaamaa Itoophiyaa keessatti miidhaan hedduun Muslima irratti qaqqabe. Imaam Ahmad ibn Ibrahim Al-Gaaziis qabsoo godhe irratti ala inni gara ittisuurraa haleelanii injifachuutti akkamitti deebi'e yoo jettan ilaaltan, Muslimoota gara tokkotti deebise. Tokkummaa keessa humnatu jira. Tokkummaa keessa injifannootu jira. Ummata Muslimaa walakkaa biyyattii kanaa ta'u tokko ta'uu dhabuu isaatiin haala adda addaatiin mirga isaa kabachiisuu irratti, eenyummaa isaa kabachiisee jiraachuu keessatti, humna godhatee biyya kana keessatti sagaleen isaa dhagahamee fedhiif biyya irratti, abbaa biyyummaa irratti wanni inni qabu bakkaan gahuu kan dadhabame tokko ta'anii wal hubatanii hundumaafuu abbaa nama ta'u dhabame. Haala kanaan amma seenaan namoota adda addaatti amaanaa kennaa dabarfate, amma immoo seenaan bara.